tima esa qabe tima kamiti tima ada gayo kamiti dendemata wana kana takkata embiku wanti akasi takkata embiku amma yeroni ala dufu malje elitima ufajira malje elitima agahu miti kan ulfate ba ito ko kan takkati malin beku gudi malje ekati mbeku anam esa gabe ekati mbeku gar sa agadda akamitti ittima kan geesa akamitti ban ipina kan sa amma kan gawo akamitti ittima mine de mine gudi te kan ejera gudi te kan ejera yeroo nuuf gudi taatu gudi hin kiraamne gudi hin hin jira nam nagaa nam eegee gudi te maajee sitti maamma kam jedhee sitti meessa qabeen sitti maa yoo maal jedhee amantasi dandeessi akkamitti fudhatta wanta ta'ee sudukkubaa jira na dhukkubaa hin jiru waan itti qabdu amma yeroo mana seenuu gudinsa nuu naamitaa waan hin nyaadhu waan nuquu naafi naafamu. Ati mooruma dhumaa waan hin nyaadhu waan hin dhugu. Dadhabee hojii waliin dhufa. Alaanaa namni dhufu koo akka tasaa namni du'u iyyuu hin danda'ati waan hin nyaadhu waan hin dhugu ta'e yeroo hundumaa an akkamitti sitti maadha. Inni du'e koo. An gudii kana keessa akkamitti hin bahaadha. Inni du'e koo du'e nyaata dhugaatii san barbaachisu inni jiru garuu hin nyaatu si gara ani amma hin barbaadu waa'ee guddicha waa'ee gudii keessaa yoo. Waa inni muudii kennu naamni isaa yoo. Jira hin qalladhi ani rakkina hamaa keessa ogasheera akkamitti akkasitti mumbeeku. Rakkina kee hamaa keessa waaqayyoon baasa sirraa ifatamu jechuudha. Hin qalladhiini seexanni irra jira seexanni sirraa bita isa makaa hin jirbee fadhu naaf haadha dhuga akkanarraa koo barbaanna. Dadhabeen jira oduu biraa dhiisitti waan hin nyaadhaafi waan dhugu naaf. Booda sii fida garuu amma dandeenyuu gochaa jiru osoo sitti himiin jechuudha waan isaa. Akka sitti mu sin beeku garuu ani. Maalatti hin ta'u. Waan sitti muka. Jiraatti qalladaa jirti miti. Sudukkuba. Waan dhukkubaa faarsatti maal na dhukkuba. Waan hin dhagee koo. Akkamitti akka sitti mu hin beeku akka. Sitta mi keessatti kan jiran fakkaata. Ganama nagana manaa bahee amma kun yeroo nuuf dubbii miti kuni jira. Kun dubbii miti waan si ilaallatu gara keetidha. Ani ofii koo dhiphachaa jira malee isaan dhagee akkamitti akkasii. Wanti isaa gara keetidha. Wanti ana gara keetidha. Mata naa dhukkubsina. Ani barnaa rakkinnatti baay'atee mataan dhukkubsina. Nagaan barbaada. Sammuu koo nagaa naa ta'e. Nagaan barbaada. Dubbiin barbaada. Nagaan barbaada sammuu koo akka boqotee jira ati abbaa manaadha waan irra geessitti ni muu maal taate na ijjattu nagaa naa kenni maadha ani yoo nagaa argadheeti nagaa argatta bara. Waan taate suuta hidhee iddoon tarayabee natti muusira jira malee qalbii nan cabsee yoo manatti jiru mataan na dhukkuba wayina jala ta'u. Hin beeku bakka sitani mataa wanti sitti mam taa'ini sitti nima. Maatii kun maal laagamu biyya. Sitti nima jedhe ani bakka sammuu koo xaa jechuuf humtu na nafne erga wanta sana dhageeti. Ati sammuu nama xaa goota malee sammuu kee humtu ajjee beeka. Wanti isaa jira waan namatti maan miti akkamittiin sitti maa?
ما إنه ما دوكو تلفك أنا وأنا من دقين جرا إندن نجيسو نبي رفين بولا نجيسي ما عرفتي قلت جرا أنا كنا إبادي وأنا ما كنا جوا كميزتي ما قوي ماني أنتي قوم دو غوار شاك أبدا تيجو أتينا ما قوم دبو nama gubud mal gubat tapi nama gubud shita titrima marna baka titrima kuma de hata yo diga me sa diga mbani kun ani ke yo diga oduat natim tu mani kun diga ma angsten ti abu ko designi ko de ti wagame ka ti mana sa gana mi tijira ana afsi da mani akam ana afsi da mani ana mani odurat undai mo an ko manke inde all of you got if tomina you sit me male ala yo dage se mate akamta kana ana adjust um be kan wa wan ratti ta kan furat wan inde kam ne ifati fatti sit me baka man ratti wan te ga wan mate hundu ma wan te man ratti ta jira man ne ana mucha ke don atta lato man si atta lila sit tani man jere bara fudan tu da ready te baka qopai wan ta kam yo te tasgabai dagai jaketi me tasgabu ofti akada gesun barbad wanu makamun fiyocho wanu makamun wan agesun wan kan fiyote mocho da kasi fnya man tsikasa eh adi to to ai madu ba ijena ki abasu dem ta to yodu ba dem mallago chu fire ijeken tsike ta ba ta wan ta ni banna ere an kuno kana soda en akamiti sittima ese qabe sittima kanin je kana soda ama in agesun wan agesu tasgabu ofti dar kan furata man dar kan furatu dubbi ناكن من قبل ما يوتي ودبينا تقاوم متى في الدنيا حركة نتكي قدت يسي وان ربطة ربطة من أنا كنتو؟ من أما لسي كنان من أما لسي كنان من أما كمتين سي كنان ما لكبين سي كنان أن وانا كيسة جراتي مبيك تجي حقا انت أدراتي أتي همانا مور نا نتيمي او نتيم تجرانا نتيمي ستيني ماشاتو نتيمي اتو اكستا تا كم ستي ماري ابا دوكاي مو تاس غباي تا ستيني ماري غنا يرم على رفتو كدي دتا كم ستي ماري تاي ميتي كونو ايه ايه كان جارا تاس غباو ماين شوف هذا جيجيرا بت ستيني ما لا جيجيرا دوفا ستيني ما كان بقى ما نمو فو فدا كي جيجيرا دو اكا مو فتا جيجيرا دو تشو بقى جيجيرا دو ستيني ما ufatamane me jesus da wan te o jijira do ko sitini ma baka fatamane bijama ti jijira fakamane kesa kalada jirtai mali kalada akat ready ta tu fi da wan ta sana fi ko kan bijama ti jijira do sinje nta batai aba miti mai natim ko na fatan jira sun kam dadde men jira natim aki jijira natim wani habibi kai jijira ustini ma no wani natim to ko ijegal di mesin kai jijira ha ijike mangu banne dadde bikorot dadde bina dabanti katin jijira ustini dadde birot dadde bina dabanin o jira to jina dabanin jira sitini ma ki jijira do koyti gadta inatim yan kanati bayedemu fa natim tan gadta inatim baka demi robran sitim anwo baka ndande mi sitim e sande mish ndande manje ni gadi bayedema etebar wanya tufande baka alanya temu mira na kenu bana mar gorare namu vela oni mar gorare dubi ana ma kabdu borti mira ina ma kabdu shaina ina ma kabdena dubi ana ma kabdu Sitti mu baka ha e ga kotume e ga kotume pranki wa sitti mu to kolle injiru injiru pranki
Anis kan sirbite dhuga fayyoni sirbite kuni bo kun sirba mdi kuni ko jala la da ko tu jengra bo da da benjra ko tu garu jo hordo so taki galgala da video dukan ge so ge tame jiran yero ala garu je tame da naga isini fata undu makesani fu sin leka pranki ta durta naga amati bigama da jer kamizan du badani misiu misiu bai wan si yanne fi video dan ufnen be kula matani turrera biya kenya media arana rakfani mo ana dadda ben jira wante wa e wanjuru video jeccu de bayna matin dolo harakan dorra dabam ne jira amma irsafana galgalan halakan ufen jira chuda I love you so much nagansini fatu ciao injira jadalan gankotata